Akkam? Hundi keessanuu akkam jirtu? Ibsitti Nagaadha. Nagaa nagaa, akkamati? Fayyaa wallaa, galata Rabbi. Maashaallah, sirraa bareedee. Maal alaa bilbilaa dhukkuba? Eh? Na dhukkubaa. Na maaliif? Homaa nagaan qaba, thank you jechuun galatoom. Sagaleen kan isheen deddeebisu sanii jira. Amma moo? Dhaga'amu amma? Guys, sagaleen akkam, sirrii jira sagaleen isii? Silkii kee teessuma sirreessi. Chaarjii irran godhe, chaarjiin qabdu bara amma hoo. Way, na dhukkubatti seeti. Way, maal taate? Maaliif beektu? Kaarraa. Maal na jedhee nan jenne? Eh? Lashi na jedhee jira naan hin jenne moo? Yaa sanimmaa. Hojii jira, garuu live seenuun irra hin jiraatu ture, si galee. Wayne, anaa dhukkubu. Bishaan Maal maal? Maal taatee ittisa? Ayat akkas jennaan rifadheeti jira. Baay'ee. Waan ho'aa dhudhuudee. Yaa, ittuman jira. Waan dabar qilleensi jijjiiramu jira. Amma sa'a kana oowwa ture miti, oowwarraa gara qabbanaa jijjiiramu jira. Yeroo qilleensi jijjiiramu akkana ta'a jechuudha. Amma qabbanti seenu jiru saniif bara. Homaa argite, waan ho'aa kana of jalaan deemu garuu. Yaa. Yes, maraa miti, xiqqishuma. Uummanni na dhukkubuu kiyyatti kofaltamoo ibsaati sun kofalchisaa jira? Maal si amma uummata kofalchisaree dhukkubee min allaa sila achi jiraadhee wanna si jedhee reeti bara. Waan tokko tokko naa min laata mee maal godhu garuu ammas jechuudha. Are you okay? Yeah, I'm okay. Maal siin jedhaa jiran ofii feetuti. Ay, naga qabdaa jaan na gaafataa jiran. Okay, bakka haasoo akkam, nagaa fayyaadha. Fira ni qabdaa? Silaa firri kee firri kiyyaa si qofa jetteessa. Firri keessu qofa jechuun hin qabu, garuu ifatti sima firri kiyya. Osoo bira jiraatte maal gootaa fi naan jedhan. Deemtanii gargaarsa hin qabinaan durfafaan na qabe. Inshaallah. Osoo bira jiraadhe waa meeqa godhaaf, maal taatan ani kinki. Itti maal jechuun jaansi bar namni waa godhu osoo hin taane wal bira jiraatta waan tokko tokko ofitti qabdee kan kaan da'u. Asiibi as keessa qifii godhee biyyi fayyite maakiin teessan. Itti qorsii godhee fi kana nyaadhu, san nyaadhu, kana dhugi, kanarraa fagaadhu. Waa meeqa jira? Kana uummanni. Wallaahi lazii. Dadhabee dadhabee taatu. Killee hojjechuuf dadhaba. Shunkurtii dandeessan. Shunkurtii dandeessan. Shunkurtii dandeessa dinnichaa geessu san hin gaa. Wallahi siif jechuudha. Dubbatu. Rakkoon qabu laal, qirxifu qirxifu manaatsirillee taatu godhadhee qirxifu qirxifu godhee. Achumatti dhumatti gaa. Laa ilaaha illallah. Waan jetteef qabdii isin ana beekaanis. Inni Ajoos qilleensa. Kootu ni Ilmi wallahi lazim. Na kadhadhu, dhugaa rabbi himuu hin deemu. Wallahi waan taatu ima si hambisa. Walabban. Eh? Ima si hambisa waa. Waa ima si fida garuu. Waan biraa. Eh? Himuu. Haa, rakkoo hin jiraa waan nama beeku. Mina qabda. Ni beeliste wallahi. Nun ta'an qaba. Hin himu, akkamitti hin hima? No, hin himu, maal taatiin. Barbaachisaa garuu. Asbeshaan. Ifii himuu deemtaa, hin himu baran. Jechi jechuma siin jedhe argaa. Jecha akkasii sun baratu qabdaatiyyuu. Amma namni tokko tokko xiqqoo ishiidhaan namni seenanii hojjetan. Qillee shamarran yeroo baay'ee osoo hin nyaatin qilleensummaa waan hojjetan sanii quubsaan. Ifii himuu deemtaa. Abboo arsi inni muu godhan sana. Maaltu? Hin himin. Yoo usteerra sii jira. Waan biraallee na bofaa sii godha wallaahi akkasii. Shaa godhee jira. Yaansi shaayii illee bareeda siin dhaaba. Shaayii bareeda sii. Akka dhaabdummaas dhugaa. Shaayii hin dhaabda. Nyaatallee baay'izawii bareedaa hojjeta isin galee. In godha yaa nyaata ajaa'iba godha. Ayyoomillee kan hin dabalu kan keessan. Keenyafi nyaata godhu jira isin galee. Nyaata nyaattee dalaga nyaata kan godhu naan jedhe, ani amma hin godhu, ati godhadhu hin jedhe. Qoy, nyaata godhuu hin dandeessaa jennaan, salaxaa malee nyaata takka godhuu hin beeku jedhe. Yaa'u salaxaa nama dhibaa shan timaatiin cafeetuma akkama godhu. Salaxaa malee takka hin beeku jedhe. Guyyaa tokko irraanfateetuma ruuza ajaa'ibaa tokko dalagee na agarsiise. Kana eenyu dalagee jennaan, anaa dalagee jedhe. Maaliif arkeen dura malee viidiyoo cicciree waa hunda gisee godhu na ergee. Hayi, kan sumaa dalagee jennaan, dheengadda salaxaa malee waa takka hin beeku jennaan, akkaati kushinaa nan dhaabneef akkas hin jeenaan hin jiru. Rabbi sodaadhaataan kushinaa maaliin isa dhaabame. Ayii, kushinaa maal isin dhaabaya? Shamarran baranaa maal nama gootira yoo ati nyaata hojjechuu beektu. Salaxaa malee waa takka hin beeku jeeti. Raanfatee ruuza godhee. Seenaa jaalfadiloon hime tokko hin dhageenyeete. An san akka dhagayeef san akkas siin jedhe. Maal jedhe beekta jaalfadiloon? Intaloo takka jaarsaaf jaartii jira. Kazaa haroo. Kazaa gaafa wayii jaarsi ganama isiin kaatu hin ka'in jedhee, rafti rafti jedhee kaasee ka'ee deemee nyaata bareeda isaa godheef. Kazaa nyaata godhee fi qopheessanii waliin nyaatan. Guyyaa boruu taallee amma ganama wayita ka'an. Waa'ee buttaayyee. Haati ni marafte ammallee. Ni marafte. Jaarsa kanaan laalee, maa kaatee nyaata nuun hojjennee jennaan, nyaanni kee kan malee sun baay'ee mi'aawaa jettee. Ammallee akka inni ka'ee kushiinaa seenuu eeydisii. Duunoon sun akkanarra hin geenne. Sun akka hin dandeenyee fi yoomillee ta'u sirra hin ga'u yaadiin waan akkasii. Yaadummaanuu si seenin. Ayaa? An ammallee barin beeka sin hin jenne, inshaallah waan takka hin beeku. Lukkukillee si qullee ajaa'ibaa sii xabbasa. Ni beeyta siin hin jenne waraanis. Okkoo. Yaadni ajaa'iba qabda wallaahi. Ammas hin beekan, hin beeka siin hin jenne. Yoomuu beeyta siin je'anis hin beeytu, salaxaa malee hin beeka. Akkoo maashaallah akkas jedhee ibsaan nyaata godhuu beekatte namtee na leegin. Ajaa'iba. Astaghfirullah. Geemii taphadhaa naan jedha firri kiyya. Haadha faaxee seente, jaalfadiloo haadha faaxee finnu. Fidee jaalfadiloo haadha faaxee fiddu. Maa? Baanne. Baay'ee. Nama waliin jiran fakkaate. Eh? Jaalfadiloon nama waliin jira.